Ta waan saalfanne sii saalfanne jette jedhan namittiin. Jarri kun deemee deemee olomaa'ota keenna baha godhee fuula irratti bahaa jira. Namni fuula namaa duratti illee bahuun bareeda. Barachuu dursa. Akhlaaqni. Inaan amma namni akkanaa namaan walitti bu'u hin jiru. Immediately target godhee amantii kiyya faarsee amantii biraa arrabsu, yoo na tuqan arrabsa malee. Garuu yoo na tuqaniin arrabsa ofirraa. Akkaataa step namni tarkaanfatu wajji tarkaanfata. Garuu jireenya kiyya keessatti akka lafaa ka'ee islaamummaa faarsee kiristaanummaa arrabsee hin beeku. Ilma islaamati. Abba torbatti islaama. Nama abbaan kiyya aalimaati. Imaama gandaati. Hin beekan amma warri biyya keessa hunda beeka. Ijoolleen ta'e nama taree asirraa gadduudde ganda keenya daawwaa turanii dhaqanii tayyan namni hin beekne hin jiru. Amma namoonni asirratti sobanii muudii qaqqabatan malee, amma warra asirra nama kun guutuun hin beekan faazarii. Anillee otoo suuraa isaanii arganii horiyaan amma gaafuma akka kalee ol ka'e suuraa gaddeebisee irra teessee calise malee hin beeka. Amma namoonni natti dhiyaatu Oromoonni baay'een baratan, amma wal baratan. Abbaa doktora ta'eetuma isaa illee baarakallahu fiikum eessa afaan duraa salaatu eegalan mayii kanatti fakkaate. Inna an kalaale tokko, ummanni hawaasni akka hawaasatti galateeffatamuu qaba. Lama, ijoolleen tuni balaa irra geettetti sabbaru, waan argattetti shakkaru. Innuu namni sabbare rabbii ufitti sabbaree fi namni rabbii ufitti shakkare ka jannataatiin hin turutti kanuma wal qabne. Hadiisuma kana hin qaraane. Amma faaxeen imoo keessa gangalatu tun hin qaraane, hin dhageeffattu. Gizee isin itti himtan waan salaataa nu qaraa'isaa isin hin jetti. Daawwaa tokko tokko itti hima. Ani rabbi rahmata isaanii haa godhu, sheeyni ani irratti qara'e wallaahi namuma akka keessanii kana guddaa Kabiir Huseen jedhaniini loo irratti qaraane. Nu osoo nuti aliifa qaraanu membararra baya daawwaa himaa nuun jedha. Hin beeynu bar, nutti himee himne ummatatti. Allahu Akbar, Allahu Ofitti hin dhiisu. Anama sheekota daa'imman ofitti hin dhiisu warra sirriitti hin qara'in. Maaliif duraan xiqqishaa ta'eetiin hin qarayan. Osoo quraana hin qara'in daawwaa akka itti himan. Anamma osoo membararra bahe hin saalfadhu bar. Nama amansiisuu beeka leenji'ee jechuudha. Leenjisa. Xiqqaanaa jedhaa Abaazarri. Isinii galee Mashallah. kanaafi Jazakallah khair. Wanni nu irratti wal dhabne, ijoollee tana yoo gorse, yoo yaadachiise, tokko dhukkuba kanatti yoo sabbare rabbi irraa ajrii argata. Mucaan kun waan argate kanatti yoo shakkare ammallee rabbi irraa ajrii argataadha. Ummanni kunillee mootu waan godhe kanatti hin gammadaadha. Homa kana waan haganaattu lafa jennaan lakkii afurraa ol siquu didamee guyyaa 10 wal takaraakkarre. Manguddummaa guyyaa 10 ergadhe. Silkiin ka'uu dide. Dadhabnaan silkiin ka'uu dinnaan ani qopheeffadhee miidiyaa irra dhufe. Ol bararii gabbararii allaattii duuti lafa jedhani, nuti takka namaan wal lollee mo'atamnee hin beeynu. Ummanni dhugaa jiru ka arge moo ka ammallee lakkii jedhu akka itti qabatu hin dhabdu bara ummata kana hin hinaafe asliin. Namni lama yoo wal lole, ka badii tokko badii qaba, qixxeetti hin araaramne, ka balleesse iqirtaa jedhe dhiifama gaafate. Silaa kalaas namni namarraa dhaabatuu qaba yoo gafee nama jibbellee. Kaleessallee an jedhe, dheengaddallee jedhe. Ammallee irra isinii deebi'e isiniin jedha. Amma kaleessa islaamaa miti isiniin jedhe. Har'a isiniin deemee jettan. Duraanuu hin dhufne, an kaleessa isinitti hime. Warri amma asli nurraa oofe jettan, wallaahi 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 maa qabrii qabaan jara keenya isin hin sobu waa isinii wajjin almaxam. Obbo Abbaabaadhis laa namni akkas jedhee ufuma An beeke. sagalee Asirratti ammallee kan isinitti himu, yoo baasi jettan hin baasa. Gaafa lolli guddaan bu'e baasa. Sagalee ummata gowwaa kana irraa shaqqalanne hin deemna jarri jedhan qaba. Ila Asladdiin asirratti hin jetta. Isinii galee kanaaf soba yoo jettan nama 10 isinii galcha, ka warri charchii addisuu keessa addisuu charchii keessatti warri arge 10, nama 10 taaksii keessa yoo adaba walirra qabuu taate malee, sheekota daa'ii warra isin waliin daawwaa asirra gootan keessa nama taaksii biraa ta'ee yaabbatee achi keessa dhagee jira. Maa wal sobna? Baabaniin beekaa, mumkin Ustaaz Ahmadiin jarjaraa beekuu dhabuun mala, Ustaaz Ibsaan hin beekanii, Ustaaz Raayyaan hin beekanii, Ustaazonni guutuun Itoophiyaa keessa jirtu hin beekan. Hundi keessan hin beektan. Hundi. Shayni hin beekne hin jiru addisuu mazmuurii dhaggeeffatu namni sheekaa ka daa'iti taaksii biraa seenee se'e osoo addisuu ta'uu hin beekin akkuma taaksii jedhee namni yaabbate. Eega karaa deeme gizee birrii kafaluuf ol jedhu arge. Kun dhugaa lafa jiru. Hin deemne. Durumaan dhufinii ummatatti hima. Baarakallaahu fiikum shayni gaafsan gurra keetiin faa dhageette qabrii qabda waan taateef himi gabbayi. Ani maqaa attaa hin barbaadu. Akkasi dubbadhaa teessani. Ulfaadha galatooma. Guddaan dubbadhu ani dhaamsi kiyya dhaamsa obboleeyyan kiyya islaamaa guutumaa wanni dhaamuu barbaadu namni tokko yoo islaama ta'eetiin jedhe rabbiin maal jedha man amila saalihan falinafsii wa man asa'a fa'alayha wa ma rabbuka bidhallaamin lil abiid. Namni amane namni toltuu dalage lubbuu isaatiif lubbuma ofiitiif dalagee namni hamtuu dalagellee ofumarra dalagee jedha. Rabbiin ammoo gabarran ofii ka miidhu hin taanee jedha. Namni tokko asliif jedheellee shaadaan deebine asliif jedheellee waan duuba warri jecha akkasii jettan yoo jiraattan tawbaa deebi'aa jedha karama gabaabseetu. Warri jecha ka biraa ammoo mucaa jedhe jedhan mucaa haati haadhu ka abbaan Itti guutoo galchaa inni illee saahiba itti jaraati. dhufee mucaa jedheen jedhan. Mucaa jedheen jedhan ka abbeesi qabu ka haatee si haaddu maaltu si dhibee bootta jedhee jedha. Obboleeyyan kiyya dhimma ammaa tana deemamaaru viidiyoo mucaan kun samoona gadhiifataa ture irratti waan tokko akka nama tokkootitti ilaale Warri irratti maal warri walii inni taraa murtii guutoo galchaa inni illee saahiba jaraati. Ramadaana keessa waliin soomaa turan. Ka koreen illee jiru ka warri ittaanullee jiru ka warri waan kanaan arrabamfamellee jiru osoo jam'aan kun jiru ufii isaatii gabba'uun aslan jalqabumallee hin taane. Lammaffaa ammoo waan hojjannu kana keessatti rabbii keenya haa sodaannu amaanaa rabbiin irraa nu gaafata. Birriin takka ma waan afaan nu dubbanneen bakka wayii seennee bakki sun ammoo bakka haqan godhanne taanaan afoo kaaliqaati guyyaa qiyaamaa nuti irraa gaafatama. Warri waa gargaarsisu, warri du'aataa, warri dhimma wayii qabannee deemnu wallaahi billaahi afoo rabbiititti waan kanarraa yoo wanni sun bakka silaa akka rabbi jedhetti hin ta'initti rabbiin irraa nu gaafata. Kanas akka sirriitti hubannee ilaallee bira dhufe. Sadaffaa nama tokko nyaata tokko osoo hin bilchaanne nyaatan nama tokko osoo hin bilchaatin fuunee sadarkaa ulamaa'ota irra ol dabarsuu akka reef amma ilmi keenya obboleessi keenya asliin jedhe kun waan mul'ataaru waan kanneen akka sirreeffannu isiniin jedha. Waan biraa ammoo obboleeyyan kiyya amantaan islaamaa garaajii miti. Garaajii makiinaa caccabe fidanii keessatti sirreeffatanii miti. Amantaan islaamaa obboleeyyan kiyya ammallee amantaa sa'aatii barbaadan seenanii sa'aatii fedhan keessaa bayanii miti. Amantaan islaamaa kabaja qaba. Adeemsa mataa ofii qaba. Amantaa islaamaatitti dhufuuf namni tokko dura uf ta'uu qaba. Haqa san beekuu qaba. Eega beekee dhufuu qaba. Tokko kana. Eega dhufe illee hoo nama kana fuuneeti itti gaafatamummaa guddaa kennuufii hin qabnu. Tun an du'aata kiyyaaf jedhaara. Anuma waliinuu. Guutuma islaamaa waliinuu. Itti gaafatamummaa kana daangaa wayii godhuudha qabna isiniin jedha. Gaafa dhimmooleen wayii galu mana bantee sa'a kan kee gubdee.